Uummati Oromoo si jaallata. Nus warri Swiidin jirru akkas jaallannaa. Kanaaf si affeerranneef gidduutti sagalee kee dhaga'uu barbaanne, baga milkooftee, siif gammannee jira jechuun barbaada. Mee gammachuu kee kana akkamitti sitti? Akka moota. Dhaga'ame. Baga Rabbiin waliin nu deebise. Baga waggaa haaraa kanallee geessan. Amma lama boqottanii ture. Amma ol kakaafne dha. Amma lama eegaa haala galfate kana irraa eegalletti itti fufna. Hojii hedduudha walii qabna. Marsaa kan walii argamu jiru. Kakaasu waan mirkaasu. Kakaasu mirkaasu. Bobbaan ganaadha, amma bobbaan ganaadha, amma ija balaa jirra, ija balaa kana maali? Waan ijaa tokko tokko ijaan booda siyaasa booda jechuudha. Waan isaa waggaa kana maal barreesse? Seensara tokkoon kaa'etti duri waa barreessuu hin dandeenye, barreessaa ture. Garuu qalbii takkaan gattaa'ee waan kitaaba tokko barreessuu hin dandeenye. Waggaa 10 malee dhalaa kaayan tokkoffaa waan achuma lafa ciisanii jedhe. Waan keessa dabarre namni arguu qaba kan jedhu lafa kaa'e. Lammaffaa immoo hedduun keenya ni galtanii. Kaan 24 guyyaa 24 caaltu nagaatti. Yoo waa barreessuu dubbisuu baatte ni baratta. Kanaafuu barreessuun ifumaa'uu sarbaayii godhuudhaaf hedduu barbaachisaa ture. Wanni biraa aadaa barreessuudha. Aadaa waa barreessuu qabaachuu uummanni keenya uummata ajaa'ibaati. Seenaa jirtu kana durirraa mana dhibba meeqarraa kuma meeqarraa kaasee afaanumaa walii dabarsaa osoo irraa hin isin asiin gahe. Wanti salphachuu danda'anii baabboo faayyoo fi abaaboon dur wanti hedduu isaan jeequ jiru. Ganama ilaalaan qotataa galgala giddara taa'ee ijoollee isaaniitti himaa jechuudha. Amma inni si hin danda'u silkii irra taa'a. Mucaan hin dhaga'uu hin danda'u silkii irra taa'a. Kanaafuu yoo waa barreessine malee wanti hojjennee fi wanti nurratti hojjetame ni irraanfata waan jechuudha. Warra Naayijeeriyaatti maal godhaa? Leencaa fi abbaa isaa dabsu keessa. Gootummaa abbaa adamsee malee gootummaan leencaa inni maaliif abbicha leencaa adamsaa ooletu barreessa. Leenci barreeffachuu hin danda'u. Waan leenci seenaa fi barreeffachuu hin dandeenyeef yoo yakkuun takka akka mo'atu taate seenaa abbaa leenca warra akkuma ta'e ta'e ajjeesee malee kan leenci ajjeesu hin himamu jechuudha. Kanaaf namni keenyas qabsoon keenyas uummanni keenyas seenaa keenya dalagee seenaan isaa waan sirriitti hin barraa'iniif hedduu duubatti hafee jira. Beeki isin hundinuu osoo waa barreessan kitaaba guddaadha. Ammoo irraa keessa jiru keessa kan ijoollummaa kitaaba bakka adda addaatiin goote. Kutaa guddaa waa'ee ijoollummaa biyyaatiin kaa'e. Namni hedduun maaliif waa'ee ijoollummaa seenaa biyyaa miti kitaabni xiqqoo seenaa kee qabu. Maaliif dhaloota irraa kaasee ijoollummaa kiyya kaa'e? Namni ilaalcha siyaasaa, ejjennoo siyaasaa tura keessa qofa barnootaa fi waan adda addaa hin fudhatu. Haalli nuti dhalanne fi guddanne murteessaa. Kanaaf seenaa keessa kan fakkeenya qabu warra isin gidduu jiru. Bobbaasaa ni jira, uffata ni jira. Inni dhokatama ni jira, bobbaasaa gadaa ni jira. Ibsaa, footoo isaa osoo agarsiiftanii jira, footoo bobbaasaatii fi footoo abdataa ni jira. Gaafa ijoollee gurraa waa'ee isaanii dhaga'uutu an osoo waa'ee isaaniitii fi aslii fi raggaatuu fa'aa dhaga'uu baadhee takka opinion taa'u qabsootummaa qabu. Maaliif ijoollummaan waa'ee jaynoo fi dhaga'uu, waa'ee seenaa fi dhaga'uun, waa'ee jara kanaa dhaga'uun akka isaanii akkaan ta'u na godhe. Kanaaf waa'ee ijoollummaa keessa darbee hanga tokko keessa kaa'e. Itti aansee imala barnootaaf qorannoo qophii qabsootiin kaa'e. Akkamitti biyyoota adda addaa keessa deemnee waan inni hubadhee qabsoo nagayaa irratti qorannoo gaggeessaa ture. Achirraa qophii waliigalaa qophii qabsoo irratti of keessaa qaba. Sammoota adeemsa qabsoo qeerroo keessatti maaltu ta'aa ture? Wanni namni keenya hubachuu qabu kun seenaa guutuu qabsoo qeerrooti. Waan baay'ee yaadatu waan malee keessa barreessa. Seenaa guutuu qabsoo qeerroodhaa guutuutti kitaaba biraatiin namoota biraa wajjin irra dalagu jirra. Irratti kan barreessinu ta'a. Waan detail kan qabu. Amma garuu xiqqoo xiqqoo tuttuquudhaan namni illee onnatee akka barreessuuf yaada kaa'uudhaaf kan kaa'ame ta'a. Kutaan kan dhumaa irratti ce'umsi kun akkamitti akka dhufu. Maaliif namni dagachuu eegale? Aarsaa kafalanii fi hojii hojjetanii fi seenaa nama boonsuutu hojjetanii bara 2014 irraa 2014. Oromoon waan hin dandeessu, qabsoo hin dandeessu, bakka 50 harkifatee hundi keessa jijjiiruu dandeessu. Haa ta'u garuu warrummaa seenaa kan dalagellee irraanfachuu waan seeneef sanii fi haala ce'umsi seene, haala marii ture, haala hooggansaa irratti ture kan keessa qabu ta'a. Wanni guddaan kitaaba kana barreessee obboleessa sirrii illee dhaloonni dhufu. Dhaloonni kunis waan itti hojjete akka keessa deebi'ee ilaala. Wanni an barreesse 100% wanni hundi dhugaadha. Jechuu fi wanni hin yaadame kan akka malee yaadame ilaaluu dandeessu. Wanni an barbaadu namni kitaaba kiyya bitee lakki bitatee Jawaar sirrii miti jee seenaa sirrii wanni barreesse gaafa dhaloonni gara fuulduraa xiyyaa keetiin kan kiitiin walitti dabalee seenaa guutuu sochii kanaa barreesse jeetiin adda addaa. Galatooma amma jiraatu. Hedduu galatoomi Jawaar, asuma turta. Jawaar Muhammad eebba kitaaba hin gaabbuutiif keekii asitti nu muraa jechuudha. Jawaar Muhammad. Amilee, amilee hin jiru, amilee. Jawaar, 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 Jawaar. Amma kan ammoo obbo Jawaar Muhammad muraa jechuudha. Walumaan laala. Kitaabuma kiyyaa waan biraa naaf ibsan ta'ee gammadee jira. Hingaatu Jawaar Muhammad! Jawaariin bakka teessuma isaatti naa simadhaa. Kitaabni an amma harkaa qabu kun kitaaba jalqaba inni amma banee caalbaasii dhiyaachuu deema. Namni caalbaasii mo'ate mallattoo isaa maqaa isaa wajjin maqaa keessa wajjin argatta. Gatiin kitaaba kanaa qarshii 600. Caalbaasii namni mo'ate hunda kafalu osoo hin taane kan irratti dabaltan san kafaltan jechuudha. Bakka bakka keessan nuu qabadhaa. Namoota nuti carraa kennineef nuutu carraa isinii kenna. Ayyee, mee namni qarshii 600 dabalee kitaaba kana fudhachuu barbaadu. Maqaan keenya? Abdulmuniir qarshii 400 irratti dabalee nan fudhadha jedhee achumaan naa galmeessanii. Namni biraa, hayyee, maqaan keenya? Meeqa irratti dabalta? 1000 irratti dabalta? Muhammad Kadir nu qaba, qarshii 1000 irratti hiree jira. Amila kennaaf, amila kennaaf. Kitaabni kun isaaf dabramoo nama biraatu irratti dabalee fudhachuu deemaa wajjin ilaala. 4000 irra jedhama maqaan keessan. Ayyaantu Haja Abdulla, Ayyaantu Haja Abdulla qarshii 500 irratti dabaluudhaan 4000 irra jira amma 4000. Isiin dabramoo namni biraan inni irraa dabalee fudhachuu barbaadu jira. Haadha Hussein meeqa irratti dabaltan? 500, 500, haadha Hussein 500 irratti dabaluu jira. Qarshii 5000 irra jira amma 5500. Nuuriyaan 6000 fudhadhaa yaa kitaaba kana. Namni Nuuriyaa irraa Nuuriyaan lakkii kitaaba kana fudhattuu natu fudhataa jedhee inni gabira Doktor Araarsoon 2000 irratti dabalaa jiraa jiran. 8500 Doktor Araarsoon. Mee hamileen hin dhagahu, hamileen. 8700. Ahmad dargaggeessi keenya 5000 irratti dabalee fudhadha jedhee jira. Hamilee akkanaaf 5000, 5000, 13,700, 13,700. Ahmad eenyuyyuu kan danda'u suuta jedhee eegee taktika addaatiin wayita isin harka kennattan dhufee 5000 fudhachuuf qophaa'ee jira. Mee namni akka isaatti onnee qabu kitaaba guddaa kitaaba hayyuu keenyaa hin gaabbuu kan akka fudhatu. Eenyu jira namni biraa namni Ahmadiin challenge godhu? Hayyee, asirraa ammoo onlaayinii qabna, onlaayinii qabna. Hayyee, meeqa irra dabalta? Caalaa Chaayii Ahmad amma 1000 dabalee turee ammas dabala. Tureen dabala jedhee amma 1000 irra dabalee jira. Hanga 3000tti deema. Namni tokko kitaaba kana jalaan fudhatu jedhee jira. Amma 15,300 irra jira. Maqaan keenya? Denmark irraa Caalaa, Denmark irraa onlaayiniidhaan kitaaba kana warri Sweden jalaan fudhatu jira. Haamilee naa kennaafi, haamilee naa kennaafi. Kitaaba kana warri Sweden finniisu 1000 irra dabalee fudhate jedhee jira. 1000 dabalee fudhate jedhee jira. 15,300 irra jira jechuudha. Firdoosaa 1000 irra dabalan harkadhaa fi 18,000 jira. Kitaabni kun 18,000 qabumaan carraa kanatti fayyadama, carraa kanatti fayyadama. Daqiiqaa 2 qofa qabna, daqiiqaa 2 qofa qabna. Fu'aad qarshii 30,000 yookiin Fu'aadiif tokko, lama, Maadii 2000 irratti dabalan 32,000. 32,000, 32,000, Mahadii qabnu. Mahadiidhaaf tokko, Mahadii, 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 Mahadiidhaaf lama, Fu'aad 2000 irratti dabalan 34,000, 34,000, Fu'aad 2000. Bara dabrellee waggaa bara suuraa Jawaar Mohaammed Calbaas hin qabate Fu'aad. Ani wanni kun dabalatee jira. Namni kana irraa fudhatu jedhee 2000 amma irra dabalee jira. Mee Fu'aadiif yeroo tokko hamilee. Fu'aad, Fu'aad, Fu'aad. Hayyee, amma ni godhama. Na wajjin akka Fu'aadiif tokko, lama, sadi. Fu'aadiin gara naaf gara Fu'aad kootu gara. Fuad. Hello, hello. Hamilee, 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 hamilee. Hamilee. Dubartoonni waldaa Sikkoo Mandoo kitaaba keenya hayyuu keenya irraa. Dubartiin Sikkoo Mandoo Araab Suudiinitti ka magaalaa Göteborg keessatti ijaaraman kitaaba dubartoota magaalaa dubartoota Sikkoo Mandoo magaalaa Göteborg irraa fi magaalota garaagaraa irraa kan jiran 13,000 bituudhaaf. Hamilee, hamilee, hamilee. Hayyee, kitaabni kan amma mallatteessataa jiranii maqaa dubartoota Sikkoo Mandooti qarshii 13,000. Kuraana 13,000 hanqiitti xiqqaata. Hin dhagahamne xiqqaata. Hamilee, hamilee, harkaa fi ililcha 13,000 mallattoo argachuu jirtu amma mallattoo argataa jiranii. Hedduu galatooma, hedduu galatooma, hedduu galatooma. Hayyee, carraa isaaniif kennaa. Kennaa nu jiraatu baga nagaan. Hayyee, hedduu na galatoomfadhaanii dubartoota Sikkoo Mandoo bakka teessuma isaaniitti kabajaan naa simadhaanii. Meerre hamilee, meerre hamilee, meerre hamilee. Afooshaan Biiftuulleen kitaaba tokko shamarran afooshaan shamarranii Biiftuu ifama hordofaa kitaaba tokko qarshii 5,000 fudhachuudhaan seenaa darganii jira. Mee hamileen, hamileen dhagaa, hamileen hin jiru. Kitaabota kan abshee fudhatan hamileen hin jiru, hamileen hin jiru. Hedduu galatooma isaaniif maayikii dabarsee ergaa gabaabaa tokko akka jiraatu. Qarshii 1,500, 1,500. Eessatti nu barreessita? Kottu, kottu, kottu. So. Ishi natti himne lakke. Ishi nama Namni waan biraa biraan jirre bifa manaamusa wajjin akka bakka keessa nu qabattan, bakka keessa nu qabadhaa, bakka keessa nu qabadhaa, naamusa nu dhaggeeffadhaa. Ayyee ayyee gara dura. Asiiniin dhufa Jawaar bira malee. Ayyee isaa sadan kana kitaaba tokko qarshii 10,000 fudhachuuf. Mee hamileen hin dhagamu, hamileen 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 kitaaba. Abdii koree gurgurtaa irraa nama tokko nu erga. Koree gurgurtaa irraa nama tokko nu erga. Maal barbaada? Hey, aslan aslan. Hedduu galatoomaa, bakka teessoo sanitti naaf galani. Hedduu galatoomaa na jedhani. Hedduu galatoomaa na jedhani. Dubartoonni saalaa kennaa addaa qabnaa jedhanii kennaa isaan qaban san walumaa kan ilaalu ta'a. Riyaanaa fi Samiiraa. Dubartoota Oromoo Uppsaalaa irraa sitti kennuu barbaanna. Amaanaa kana isin irraa fiddee isin kennuu barbaanna. Awo awo awo, achi kaameraa dura. Egaa kennaan kun dubartoota biyya Siwiidin magaalaa Uppsaalaa irraa kan giifti duree Dr. Liinii Jamaaliif kennamu. Jawaar Muhammad giifti duree isaatiif kennaa dubartoota Uppsaalaa irraa fudhatee jira jechuudha. Bakka bu'ee. Nanti. Ayyee xumuranii galatoomaa diini. Dubartoonni Uppsaalaa nyaata aadaa Jawaar Muhammad qammasiisaa jiranii. Amillee! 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 Warra keenya isaanis deemaa waan jiruuf yeroo dheeraa osoo hin ta'in borus guyyaan guyyaa haasaa dheerallee godhu yeroo caalaa yaadee hiikaa irratti fi yaaduu hiikaa irratti hundaa'ee ibsa bal'aa irra wayyaa kennutu irra wayyaa fakkaata. Kanaaf waan namaan dubbachaa ture lagee kaasa gidduu kana ilaalu magaalaa ta'e nama fuulduraa waan ta'uuf akka waan kunis waan namaa irratti yaadoo qabaatan dhaggeeffadhee saboota waan isin barbaadu nama maala tuutaree yemmuu laa wayyaa yaadama haasa'ee yeroo dheeraa sirra gochuudha. Gidduu galtuu si wajjin bareedu waan ta'eef carraa isin fudhachuu barbaade. Kanaafuu gaafilee kana tokko godhannee saboota immoo yeroo qabaanne irraa durallee deemna. Warri gaggeessaa jiru gaafilee isin qabanne. Jawaar Mohammad baga nagaa wal agarree yeroo lammadaatii fi Jawaar Mohammad. Tanaan durallee gaafa dhuftes wal agarree turre. Yaada keetirratti yaadni ati dhufteen sun jijjiirtee jirta moo karuma sanirra jirtaa yaada jedhuun qaba. Yoo yaada san kan jijjiirre taate, maaliif akka ta'e bal'inaan akka nu ibsitu. Maaliif Oromoon akka jettetti adurree maaliif akka boontaa jennaanu eessumaatu na qeerrensaa jettee yaada. Saniifuu wanni har'a atillee kabajamtee, hawaasni kee gamaa gamanaa illee si kabajee, ittiin si dhaabdatee, ilma dhalatuufillee Jawaar jee moggaasee jiraatuuf akka ati kaayyoo eegalte kana galmaan nuu geessuuf. Yoo ati immoo haruma duraanii san irratti ammallee jabeessee jiraadhaa kan jettu taate, akka nama tokkotti karaan sun biyyi teenya, biyyi Itoophiyaa, biyya nagayaa barbaaduu miti. Biyya fakkeenyaaf nagayaa barbaaduu jechuun kiyya karaa nagayaatiin kursirraa namaa kaatuu miti. Karaan ati deemtuun kunillee karaa bareedaa osoo ta'uu, saba kan kee warra waraanaa, warra bosona jiruufis kadirree jiruunis mari'attee, yaada kanarratti yaada bal'inaatiin deebii gahaa takka akka nuu kennitu, akka keessaan wal quba qabaattan, akka tokko taatan, aniifu karaa atillee beeytu irratti hundooytee akka nu jabeessitee nutillee si jala yaaluun kabajaan si gaafadhaa. Galatooma. Sagaleen keessa hin jiru, jireenya jama dhageenya. Namni dhiiftee deemte kunis akka innaa sanaatti hin jiru. Sagalee mallee saba isaa isa dhumuuf. Kuni maal akka ta'e, Jawaariitu hafuura isaa dhabame moo, Jawaariitu ciisaa jedhee immoo, Jawaariitu hirriba ba'ee sadaffaa jedhe moo, saba kanaan isa saba isaatii gadi ba'ee sagalee dhadhee ta'uu dadhabe, maaltu jiraatu qabna? Quba qabda akka sagalee diyaaspooraan kun sagalee saba isaatii gadi ba'ee saba isaatii sagalee ta'uu dadhabe. Yoon sitti fakkeenya, egaa namni si fakkaata wanti Urgeessaa gaafa ajjeefamu nama kadhanne gadi baanee, namnumti tokko hafuura baasuu dadhabe as ba'ee. Maali bilchiginyaatu saba kanaa? Duraan dursee waliin jechuu barbaadu, baga guyyaa kabajamaa guyyaa Elemoo Qilxuutiin gammachuu kana waliin agarree siin duraan dursee guyyaa kana gaafaan fi dura dhufe jechaa turre. Egaa mootummaa kun ijoollee keenya mee itti dhiisaa, ittiin jarjarru arrayi ittiin jarjarru tuuta qaceelfannaa jenne, eeynee kursii jala qabne jenne, qabnee wallaalanii ganda kanayyuu seenee bakka iyyuu ollaa hojii ol ta'uu barbaada. Nuti ollaa hundaan naa baha jechaa jira akka ijoolleedhaatti. Nuti Oromoo kan hin dandeenyu. Kanatti aansuudhaan mee nageenyummaa yoo dhufe uummanni Oromoo kun karaa takka karaa baafate jennee, atilleen wareegama qaalii hagana hin jenne kana Oromoodhaaf jecha kafaltee, Oromoon tun jaalala si jaalattu, jaalala Oromoo fi Oromiyaadhaaf qabduuf jecha, waa'ee KFO fi ABO, KFO'nii fi ABO'n kaayoo garagaraa qaba. Kun agartee kaayoo biyya biyyaa qabanii, kaayoo ganda gandaa qabanii kana ilaalanii qoodiinsi hedduun takka jirti. Qoodiinsa kana keessaa namni keenya akka bahuu danda'u dhugaa dubbachuudhaaf akka atini afaan kan keetiin mirkaneessinuu barbaada. Jawaar gandatti dhalatee irraa as bahe qaba malee ka Oromootitti beeynaa. Jawaar ka gandaati, ka Oromoo kutaa 11ffaati. Waan kana har'a afaan kan keetirraa mirkaneeffachuu barbaada dhugaa dubbachuudhaaf. Ifi waa'ee Arbaasaa Gammadaadha. Arbaatee Gammadaadha. Arbaatee Gammadaa maal keessa jirti, akka bakka ishii jirtus warraa dhaga'uu barbaanna. Ani hedduu hedduudhaan gama isii saniin gadda qaba. Ifi Arbaateen addaan haftanii kanatti hafuu kanaanii yoo Rabbii keenya biraan taate kitaaba tokkollee maqaa Arbaatee Gammadaatiin bitachuu barbaada. Ayyee, galatooma. Gabaabsee deemtee yeroo kana immoo itti fufna. Gaaffiin dura ka'e yaada jijjiirtee moo jettan. Warri nagii gammadaa qabe kun hamaa beektu. Gaaffii ajaa'ibaa nama gaafattu. Akka inni kaayyoon inni jira. Tooftaan garuu haala yeroo, haala qabatamaa hojii jijjiiramaa deemu qaba. Osoo tana dur waa qofaa ilmoo fa'aa Taaddasaa fa'aa gaafa eegalan irraa achuma jiru. Hedduu deemnee beekamne, hedduu deemne. Akeeka isaan kaanii hin jijjiiru. Akeeka isaan kaanii maali? Uummata Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaa mirkaneessu. Mirga abbaa biyyummaa maal jechuun maal jechuudha? Qabeenya isaa irratti akka baatu, eenyummaa isaa akka qaafan. Namni wal keessa kabajamee jiraatu mirga abbaa biyyummaa kun hin jijjiiru. Tooftaan, adeemsi, jechi, narrative jijjiiraa deemaa jechuudha. Kan shakkiin kun ni jijjiiramu. Tooftaan garuu, tooftaa jijjiiruu dhabuun kaayyoo ajjeesudha. Yeroo wajjin, haala wajjin. Warreen amma baddaanii jirtanii balkii fi maal jettanii balkii maal waggaa facaaftan. Qaama fayyadamtanii, saaxii fayyadamtanii, adda addaa wanti isaa adda adda waan ta'eef. Kanaaf jijjiirama akkasiiti malee wanti biraa kan jiru hin jiru. Qabsaa'ota warra ati baattus warra hunda jidduu namaa fi gurmuu qabsaa'u gidduu akkaataa itti deemnu irratti malee bikka itti deemnu garaagarummaa ni jiru. Bikka itti deemnu irratti garaagarummaa tooftaadha dhiira. Ijoollee immoo qabsoo bilisummaa, qabsoo hidhannootti amanu. Warri kaafaa immoo qabsoo nagayaatti amanu. Isaanis qawwee uummata Oromoo bakka tokko dhiyeessuu barbaadan. Jechuun akkasuma jechuudha. Garaagarummaan jiru jiraatee hin beeku. Akkasumaan namni addaa qabsa malee. Qabsaan dhugaan qabsaa'u galma tokko keessa taa'uu baatullee galma walii qaba. Wajjin fotoo ka'uu baatullee gara wal bira jira. Inni galaani. Obbo Raabaa kanatti roobse. Waggoota dabre kana maaliif calliftee jette yaaluun barbaade, callisuu waan hedduu naasee yaaluun barbaade. Xiqqoosaa dhugaa jirtu garuu maali? Yeroo beekti biitii wiidara ture. Garii isaanii ture. Suurreessinaan ofumaan ture rakkoo jiru. Kan booda maarri nuti dhagaa keetii molaa'uu eeguu qabu, warri nuti waan barsiisuu qabu. Haala qabatamaa jirutti waan irra eegu jee nuti uummata keenyaaf qabsoo. Callineen waan dhiibuu qabnu hoggaa dhiibnu gara nuuf dhufuu qaba, kara nuuf dhufuu qaba wanni hundi. Wanni callinee tokko ta'e lamaffaa yeroo sanitti haalli biyyaa haalli hedduu rakkisaa waan tureef carraa araaraa yoo kiraa taate yaaluudhaaf. Ani hin qabu maatii ija beekaa. Wanta akka carraa 10% qabaannaan yaaluun barbaada. 90% akka osoo beeku 10% yoo yaadde dabree maayikiroofooniin osoo kan qabamsee qalaniiti way osoo billaa guddaa fayyadamnee jira osoo hin galu. If there was 10% chance for peace, I wanted to try it. Waggoota lamaan dabre kana hedduu irra carraa. Ni milkaa jennee itti amannee osoo hin ta'in carraan milkaa'u xiqqaa waan jiru carraa san exploit godhuu barbaanne hedduu irratti hojjenne. Hojjechuus immoo maal barsiisa? Qabatamatti rakkoo eessa akka jirtu, hagam dhiibuu akka danda'amu sirriitti hubachuu dandeenya. Ka garuu dubbii nagaa cinatti garuu lafa. Qabsoon 2014 irraa 2018 deemtee injifannoo fiddee sanboota gaagama keessa seennee sanboota hidhamnee ulee xiqqoo nurra buune. Raasaan qabnu, humni qabnu bifa hedduudhaan haleellaa cimaa turre kan irra godhe. Bayyanattu malee yoo namni tokko dhufee shimalaan si garagalche mataa san hidhattee xiqqoo fayyadee waa lafee fuuntee mukatti nuyi malee shimala qabattee gabbaanaan humna qabdu ni lafa dhohisaa jechuudha. To'amman lamaan ture kana humna deeffannee ijaarrachaa turee jechuudha. Guutumatti nagaa buufneeti kajoo qofaa miti. We needed to rebuild our organizational capabilities. We needed to reorganize, re-strategize. Kun immoo callisuu waan nu fayyade qaba. Ijaarri baatee warra jirtu xumuraa xiqqoo qabeessee jechuudha. Akka nama dubbatu kana dubbachaa waa ijaaruu hin danda'amu. Dhugaa waa ijaaru sadarkaa kana fayyadamu barbaachisaa jechuudha. Waa'ee uummata keenya diyaasporaa maali namni biyya adda addaa dhaamsa garuu finfinnee gadi baadiyyaa ilaala waan namni keessa jiru. Azaaba akkanaa namni keenya keessa jiraatee hin beeku. Ni aartisolee amma nuti sirnaan waggaa akkas jedhu. Uummanni Itoophiyaadhaa, uummanni Oromiyaadhaa mata matatti roorroo amma irra geesse. Barroo milishaan nama shoororkeesse fixe. Kiiloomeetira 40 keessatti keella ta'e dhiigaa jira. Hidhaman dhiigi waan qabbanaa. Bobaan sirraa kan sirraa fuudhan. Fuudhu qofaa barsiis dhiigan. Adoota bagan dargii boqonnaa immoo yeroo seenaa irraa qorannutti. Kan qofaa waan takkan fiddan irratti of tuulummaa fi quufa rakkoo uummanni keenya saamichi hoo. Saamichi tumaan dararaan osoo kan dhaqanii argin osoo magaalaa keessaa qofa ittiin qamaatanii dhiidanii caffartanii qoodii fi jijjiiramte wanti nama jijjiiramaa illee jalatti dhugaa namatti jijjiiramee jira. Eerpoortii ogaa dheekan ijoollee keenya afaan keenyaa sun qeerroo hedduu agartan afaan keenyaa sun. Ijoolleen kun garuu mindaa ishee qarshii 2000. So fuula qofa ilaalina keessa namaa laala. Baay'ee namni keenya biyya keessatti nama daasporaa dhuunfaa nama. Ni bitamee bitamee iddoo jedhanii hoggaa gaafa waan mootummaa gaggaarii siima maal inni hiyyeessi shakkamee. Ni shakkamni. Waa'ee fudhachuu yoo kaayyoo ta'e babboo ta'e waa jaaruu barbaada. Garuu immoo obbolaa waan tokko yaadi ofii nama lafa kan jarri mallaqa barate nam tokko bilaa mataa kennan osoo salaataa fi oofte osoo huccuu baafattee kaattuu abiyya irra kaayatte bilaashin waan akkasii kenna nama maal godhan beeka waan amma warra asii galee inni tokko waan isaa godhan beeka. Jedhu kami oo sabboonaa keenya hoo sii kan fuudhanii footoo si kaasan miidiyaa irra si godhanii kunoo dachii sun mee barbaadu kaane 5000 hoo qajeelfama qaama dhimmi ilaalu dachii magaalaa waa kennan fuudhanii dachii irraa si galanii dachii san si garsiisan. Si garsiisanii gara biiroo lafatti yeroo si yaakan hojii si barreessan. Dachii agarte waraqaa agarte waan agarte si fakkaata gaafa ol baate qabsuma keessaa baate kana uffatuma si guddisa kana cafa hidhee jiru arra baate. Gaafa kan lakkoofsa osoo harkisan osoo harkisan dachuma si kennan san immoo habiraatti kennan mana murtii wal geessu jechuudha. Warra asii gara keessa kan dachii fudhatee dhugaan lafa jedhama. Kan dachii maqaan argame malee qabaan qabaan argame. Jarri ashaatira. Ni wayyaanee ni qabdee jara kana bara kan ajaa'ibaa kana godhu. Sharrii bartachaa isaanii lama ta'an. Kanaaf diasporaan hedduun asii galee kun warri amma waa akka seenan kun maal godhamee asii godhee hoteela five star kaa'e hoggan jedhe. Five star kaa'anii waggaa sadii afurama ta'ee kan asii nagaan sarraaqatee taaksii oofatee nagaan jiraatu karaa asii ol fuudhanii saba irraan gahan. Sa'a lama hanga hunda guddaadhaa ija. Booda torban 2-3 booda baasii ofirraa qabanii jedhanii. Hin qabu reebi. Kanaaf suuti irraa gara ruumii gad buusan. Skylight irraa gara joonii gad buusan. Fuudhanii nama keessaa si baasanii xurii fi qaba sirra dibanii eega namni si jibbe booda ala keessa bara ifannee bara. Dura hoggaa keessa kun waan jara keenya gurguddaa fuudhanii hoteela kaayan. Hoteela kaayanii maal naannoo qonnaalee tokko ammoo maal jara kana kan isaan nyaatanii dhuganii keessa marama ooluun dadhabee jira. Boo isaan waggaa 50 sii qabbaa'e si baadhatanii bila si baatan hin dadhabne akkamitti dadhabda keeka uummata Oromoo barreessuu jee. Nu tuffachiise namni keenya kaasii gale kun nu tuffachiise. Maaliif hanga amma maaliif ol sodaatee of herreega ofii godha. Gaafa dhiibaa herreega dhufan maal sii godha kan jedhu amma barbaadda hin barbaadu. Konkolaataa barbaadda harki ni bita namni naa bita rakkoo hin jiru. Mana barbaadda ni kireeffata. Maal barbaadda? Hayyama miidiyaati. Waardiyyaan maqaa kiyyaan qaxalan. Gaafa hoteelaa kan taa'e hoteela inni tola lama ugaan ba'u deemu mootummaan kafalee kan jedhan waa itti eegnoo mootummaan dhoortoo naa gootu. Uummanni keenyaa jira. Nyaata biyyaan akka ragaa ta'utti ceeka barreessee hoo deebisee hoo mootummaa. Kanaaf hoo qaban. Namni keenya hoggaa asii dhaqe waan qabdu five star hin taa'ine waan humna keetti bika takka taa'e haa yookaan booda isii haari nagayaan deebi. Mootummaa san deeggaruu barbaadda deeggari keessa seeni. Yoo deeggartu immoo nama afaan baatee asii osoo deemu wanni mootummaan gaarii hojii takka lama sadii afur shan. Useen mootummaa Oromoo jee mootummaa Oromoo kan jedhamu mootummaa kan Oromoo filatte Oromoo dha dalagu. Tokko mootummaan kan Oromoo filattee deebi. Okay, inni filanne biyya Afrikaa Dimokiraasiitti waa jedhamu. Aya. Kun wanti mootummaan kun Oromoo goote, uummata keenya goote, ganda akkanaatitti, bakka akkanaatitti, gama barnootaatiin, gama diinagdeetiin, gama nageenyaatiin, gama fayyaatiin takka lama sadii dhiisi. Gadi bahii fari rakkoon hin jiru. Garuu osoo waa takka hin argin uummata keenya kan madaayaa jiru irratti soogidda firfirsuuni Rabbi biratti illee nama biratti illee nama gaafachiisa jechuudha. Namni keenya kan biyya alaa maaliif dhufe ga'ee biraa biraa nama keenya akka usu nuutu itti mee bara. Nama dhageessanii bara. Wata guddaa bara sanii kun. Akkama baay'ee naaf banaan. I know these people. Isiniin beekaa bara. Asii kaasee hanga Jaajaatti, hanga Mooyyaaleetti, hanga Beekiitti uffata kan beekaa. Duraatti yoo inni qoradhe waggoota lamaan biyya ture ilaalu immoo keessa deemee jira. Uummata nama dhaga uummanni kun. Hidha hoggaan bahu akkan Oromoon deeme nagaa hoggaan hiika ammoo bari akkamiin nagaa hin jedhu qaalcha kan kutii naa jettan. Haa ajeen naan lolta wal lolle garuu dandeenya. Ulfaata ammaas uummanni hoggana isaa dhaga'u. Deebi'u. Uummanni an isin kijibu waan isin gammachiisu isinitti immoo isin jiru. Isinitti qotaa seeru gaafillaa isin jiru. Garuu baga na dhageessu. Waan mi'a hin jeef gana garuu arguu keessa. We need to plan. We need to re-energize. We need to refuel. Akkasii qabaan. Ukkoon caasaa keenya diigan hoggana keenya garaa godhan deemnee ijaaruu qabna. Warreen diigee kalaa kanneetti osoo mataan nu diigaa jiru, osoo miilli qoqqolaa jiru, qabsoo wal'aansoo osoo seenne lafaan godhan amma fayyifanne ijaarree jirra jechuudha. Ammoo akka bula qophii namni keenya akka biyya alaa callise nu dhaga'ee callise. Baga calliftanii, baga aadaa galfattanii waggaa meeqa osoo addaan hin nafin qabsaa'aa turtan. Ammoo aara galfattanii sumuu isinirraa guuruu xiqqeessee amma walirra kaa'attanii itti deemnaa jechuudha ammas gara si deema. Waa'ee impaayera kun gosa gosa. Impaayera takka takka ta diigamuu fala taateeti. Takka takka ta diigamuu siis diiguu jiru. One side does not fit all. Mootummaan Itoophiyaa sirrii mootummaa Itoophiyaa the state akki itti ijaaramte miidhaa qaba. Akki itti geesse miidhaa qaba. Miidhaa hangammaa sirrii Itoophiyaa turuun nurra ga'e caalaa diigamuu isiitiin rakkoo guddaa duraan ga'uu qaba. I know this was counter to nationalism. Garuu waan isin hin taane, waan akka isin hin taane an beeku. Isin gammachiisuu hin jiru. Sirna gastee annoo sa'ee qabamu. Mootummaa Itoophiyaa sirna mootummaa Itoophiyaa ሀገረ መንግስት the state has to continue. State Itoophiyaa akka ittiin bultu, haala ittiin bultu, sirna ittiin bultu, nama ittiin bultu, caasaa ittiin bultu fooyya'uu qaba, jijjiiramuu qaba, no doubt. Stateiin ittiin cinnaan adda doonaan garuu isin kijibina Oromiyaan hin jiraattu, Amaarri hin jiraattu, Tigraay waan Tigraay keessa deemu jiru laala. Maaliif way the state was built? Itoophiyaa state amma warra jiraattu kana inni jiru. Waan qabna waan akkuma waan haalli state nuti uumame resource guddaa humna namaa hunda qabeenyaa centeratti qabatee jira. Irraa deemtus walabummaa siyaasaa argachaa jira akka Eertiraatti. Kitaaba kana kan isin barreessee jira. Kitaaba lammataa kan inni barreesse immoo kana detail barreessee jira kan agartu. Irraa baatus hin ta'u, dominate godhetus hin ta'u. So, state Ethiopia reform godhu. No say the government, the state. The state, Oromoonis, Amaaris, Tigree, Somaales, ifii jecha state Ethiopia protect gochuu fi reform gochuu danda'u. Adda doonaan balaa hamaa Itoophiyaa goote keessa Oromiyaa hin baatu. Kun diinina sirrii haala qabatamaa amma jiru. Amma 30 dura bahi. Haala amma jiru garuu haala addunyaa loo. Middle power wal jedhanii. Biyyoonni amma wal ga'ee tokko addunyaa jijjiiramu jira. Super power Ameerikaa irra deemaa jira. Ka Chaayinaa ol ta'ee jira. Wal bira hin dabalan. Lammaffaa, middle power kan jedhamu walakkaa qabu kun naannoo keessatti harka hedduu qaba. Liibiyaa fudhadha. Siiriyaa fudhadha. Sudaan fudhadha. Yama fudhadha. Diigumsi sirna biyyaa miidhamaa qaba jechuudha. Naannoo keessa barbaachisa. Waraana irratti kan irratti agarsiisan hin gaabbisaniis. Carraa yoo jiraate jennee yaadne. Carraa yoo jiraate jennee yaadne. Osoo yaaduu baanne har'a ija baafannee jara harka seenee isinii kana eegee jechuu dandeenyu. Akkana kafalee jira? Yes. Ijoollee miidhagdee jirti? Yes. Amma qabsoo. Jarri kun amma yoo kana ijoolleen isa keessanii kan dhaluu jira. Maaliif galuu jira ijoollee kanaa bu'aa qabu jedha. Waan inni godhee argee qabatamaan ka'uu laata. Sanyii qabsaa nama walaana jedhanii wal loluurra galuun isaa gaariidha yookiin beektaa. Namni keenya wal jeequu qaburraa. Kan dinaraas jedhanii ganama qofa tokko nuu gale. Maal akka jedhan beektani? Galee gogu ta'u. Waraana fudhadhu deemiti maal wal walii jedhanii. Aboo ani barsiisaadha. Dura Oromoo na galche. Abbootiin gadaa yoo Oromoo wal ajjeesuu qabdu bilxiginnaa hojii yoo taate jedhanii na galche. Ani sinuu ajjeesuu xiqqaatu gale. Arraboo ijoollee wajjin kalee qabsaa ture kan ajjeesuu barbaadde deemaa jiru. You see? We are through. Waa hedduu keessa dabarree jechuudha. Garuu immoo yaalii hunda godhuu seenaan akkamitti hin deemne. Qoma daa'imnee dhugaan bakka kana jirti jennee akka dubbannuuf kan dandeenyu practically waan jedhamu jechuudha. Kaata'oo fi abaa'oo sokkorree sun jedhu. Maqaan gargar. Simanni gargar. Bakki tokko tokko. Kan waan hojii yaadiyaa. Ajawaa gandatti gara jiru. Ganda kam? Namni ganda galee hin beekaa. Warra akka isaanii ganda gala. Warra duwwaa gubbatti dhaqalee jiru gaafa gala. Nagaalee guguddoo gaafa kasaarte ganda keessa dhaqee histi itti galcha. Namni ganda gaggalu nama hojiidha agarsiisuu dadhabu. Hojii nama agarsiisuu dadhabeetiin immoo Oromoo qaana gadda deddeebi'a ko. Inni qaana ishee jiran. Waan waaqala yookaan deemu hin geenye. Oromoo jee Oromoo na jala hiriiree birrii isaa jedhanii bir jedhu diina bir goonee dalagaa agarsiisanii. Duuba Oromoodhaan boone Oromoo boonsee kanaa lubbuu kan deddeebi'eeti lubbuu kana akkuma boruu barbaadanii. No. Waan dubbiin danda'u oolu beeku gaafa siyaasni laafte gaafa qabsoo gara fuulduraa deemu dadhabde namni gandadda. Gaafa jaartiin amma gaafa mindaan dabalaa deeme qaqqaboo naggaadee dabalaa deeme jaalalli innis warqii elektiriikaa haadha manaatii akkas jedhanii ni qanisa gaafa jaalanii boo gaafa immoo bunni akka gaarii deemuu dide kakkaa'uu bu'aaraan nyaattee kan deemu dhaa'uu mindaa gadi dhage inni waan silaa godhuu fi ga'uu qabsiis yaa abbaa waan abbaa rabbi jedhamu si haa godhu jettiin lolu seeraa jechuudha. Dubbii gandaa keessatti irra aannu warra gandaa wajjin iyyuu miti. Hojii sabaa, hojii biyyaa ofiisanii saffisaa yoo deeman hojii jumlaadhaa jechuudha. Nagada jumlaadhaa ol kaafte warri sirchaa akkasii buusuu barbaadu warraa keessaa ba'aa jechuudha. Walii galee miti. Kana ijaarsa waa'ee hundaa namni naa qaba na qaba jennee dandeenya. Waa isinitti himuu dura itti yaadee qorannee ana qofaa miti. Ana qofaa miti. Gurmuu guddaadhaan irra mari'ate. Sirna keessa jirra, sirna alas jirra. Sirna san ilaaluu gubbaatti seenee jirra. Sirna san keessa namichaa fi hangana qabaatanii malee hundi waan anga'u kana ni fudhatan. Mootummaa sana keessa karaan amma biyyi kun irra jiru sirrii jedhamni ta'u yoo Abiyyi nam tokko lama ta'an malee hin jiru bara. Garuu ni sodaatan, lubbuu sodaatan. Hoggaan biyya alaa jiru hin beeku jedhama. Hoggaan biyya alaa waa hin argee ta'e. Irra baay'inaa jira ministeerota asii keessaa sana kana. Maal godhan beekaa hoggaan ministeera si godhan takka hoo bulchaa waa goonii si godhan. Dhaqanii ganda xiqqaa tokko keessaa fuudhee si fidanii mana kaaree 300 tokko takkaa si gargee si galcha. Makiinaa lama gurguddaa bodyguardii si kan ijoollee ta'e kan gurguddaa. Si barsiisanii gaafa si fuula murte akkuma taa'ee godhan san borumtaa isaa ijoollee ta'e gurguree karaarra si kaaya. It's stimulating beektaa. Namni miidhaan jara kana yeroo kan dubbatu hojii darbuu 20 akkasi. Kanaan jiraachuu hin danda'u. Karaan ittiin nama xaxanii qaban hedduu jira. Namni sirna san keessa jiru jeneraala ta'e, ministeera ta'e, komishinara ta'e, namni maraatu amma jirtu kana hin ifatin amma egaa dubbachuu eegale. Hafuura bilistuu hafuura ammaa hafuura baabalee jira. Isin caalaa kan gammade ministeerotaa fi jeneralotaa fi bulchitoota godinaa jira. Dadhabanii. Kanaaf hubachuu barbaachisa. Hubachuu barbaachisa. Wanni ani irraa eegu maali? Wanni ani godhu. Waan namoota saba adda addaa irraa bayan darbatanii jecha hin dallanina. Hin dallanina. Namni tokko amma isin keessa taa'ee dhagaa yoo as darbate, dhagaa yoo as darbate. Dhagaa fuuldura achi darbe isaa irra kan inni osoo danda'a. Inni gaddaafa saba gaddaafa beeka. Kanaaf dubbata guddaa. Biyyi sun jallaa keenya harkaa qabu malee maqaa keenyaan jiru. Jallaan sun maqaa keenya jallisee wajjin badu deema. Maqaa keenya balleessee. Maqaa keenya akka balleessan duraa baduu qabna. Nuti hoo amma 150 hoosine bara. Amma immoo waan jarri abiifaa deemanii wanni hamaa hundarra Oromoo keessa ta'anii fayyii amaa darbuu barbaadan. Kalee nuti daliilli isaa wajjin buusa baasanii nu qabatan. Har'a immoo nu qabataniiti Amaara qabamuu fedhan. Nuti bara Amaara wajjin garaagarummaa qabna. Irratti qillee hoogganoota isaanii isaan keessaa bayan jibba Amaaraa qabna. Nuti uummata gowwaa miti. Uummata dhugaa beeku, uummata qabsoo beeku, uummata haqanii beeku. Haqanii dabarsee kan haqa namaa hin dabalu. Tapha amma abiifaa taphachuuf barbaadan kana isin keessa ta'anii haqa jedhanii gaafii barbaadu. This is very serious. Jarri kun maqaa keenyaan biyyas balleessuu barbaadu. Sanuba osoo waan nu godhanii. Asii nu jira kan nu saaman achii bora maqaa saamanii maqaa keenya jala dhokachuu barbaadan. No! Qulqulli Oromoodha, gaarii Oromoodha. Kan isaan ittiin baratanii ittiin dhiisanii. Oromoon kan makaleessa Hacaaluu Raajee. Oromoon kan makaleessa nama keenya taatidha. Arra jala dhokachuu hayyama qabnu jechuudha. Kanaaf keessattuu warra biyya alaa jirtan gara bal'adha. Xiyyeeffadha sirnarra. Duris sirnarra fuulleffame sirna Haile Sillaasee, sirna Darguudha, sirna Mallasaa, sirna Wayyaanee. Arra sirnarra fuulleffame malee dalgatti tasaasa isaan dalgatti ilaalcha keenya cabsisu uummata isaanii waliin taanee biyya nuufis hundaa'uu qabu. Ni jaarra. Warra siin hedduun si jaaladha. Gara fuuldura walitti deebi'aa akkuma jedhe amma. Amma kakaa gootiin. Karoora qabda naan jedhe. Karoora hin qabnaa garuu hin qabu. Karoora fuuldura hin hin qabu. Waan dalagu deemu sina cinaa himaa gala. Amma warra deemtee warra rakkatu musiin galu. Wanni amma isa dhiibee. Kanaaf akka sadii godhaa nagaan qabu isin jaalladha.